jirtu caqaftoota sagalee tanaa an Jaafar Aliiti. Seeni. Haya. Taa'i. Haya maal si gargaara? Yaa Doktor Arra. Himadhumaan sodaatini. Yaa Doktor Arra wallaayi. Abshirumaa dubbadhuun sodaatini. Yaa Doktor Arraan tana wallaayi. Bara haaqiman sodaatanii himadhumaa dhukkuba dhoysinaan dawaan dhokate je'amoo kam? Eessaasti dhukkuba? Dhukkuba osoo hin ta'in. Himadhumaa ooma feetee haa ta'u. Yaa Doktor amma hunoo baatii lamaafiin deema. Ulfaa. Tanumaafiin dhufe yaa Doktor. Cheekaappiidhaafi. Maal jedhu? Yaalii godhachuudhaaf hin se'a. Yaalii osoo hin ta'in firraa. Firraahi. Firraa baasuu fedheetiin yaa Doktor. Maali dayuun feene? Yaa Doktor narraa baase arrumaan tana. Hundumaa fuumee jaarsi keetis haa dhufuuti wal mari'anneeti gaa. Jaarsa akkam? Hin heerumne. Warri keessanillee ta'u haa. Hayi abbaan faanna qoomaa yoo dhagee. Ahaa. Kanaafuu yaa Doktor. Akkanumatti beektaa nutis nu dhibaa yoo rakkoon takka uumamte. Yaa Doktor niin mallatte isaa rabbumaa jiin irraa baasii arrumaan tan niin rakkadde. Akkanumaan nu dhibaan siin je'e bar. Duuba kamiin ta'a yaa Doktor. Dila numa rakkattee moo? Eeta ganda keessatti wanna godhan tanaas ifiifuu balaa biraa qabdii miire. Sanillee sin gorsu nu eenutis. Duuba meekkamumaan ta'a yaa Doktor. Eega siifuu gaara mul'atamaan dheedhe. Haaqimaa jira. Maaliif haruma deemtaa barati makiinaa qortee. Baddannoo ga'ee as deebinaan ifiifuu buuti'ee osoo urgufamtu. Seenaa. Akkam bultan? Amaan bultanii taa. Haya. Tole maal ajajamna? Huji adeemsiftuu dubbisaanuun ja'aniiti dhufne. Ahaa jara mindaa'uudhaaf qormaata dabre saniinsa. Okay dhugaadhaa qormaata dabartanii jirtanii akkasumaanuu ammoo ulaagaa takka takka anis qulqulleeffachuun qabaa beeytanii. Eeha haayi silaayis isin mirkaneessitan male taati. Achumaanuu akkaataa hojiidhaatis qajeelfama tokko tokko isiniif kennuudhaaf. Sirree akkasuma ta'uu qaba kaa'ee. Toolimee isin keessa kashufeerummaadhaaf mindaa'uudhaaf dhufe kami? Ana. Hayamee hayyama keetillee arke akkami ammoo silaa makiinaa qajeelonni beeyta? Makiinaa moo? Takkaan dhawami. Jechuun? Dhukkeen irraa kaasan jee. Dhukkee kaasuumi nillee dhiqi oofuu ni beeytaayin jee wanni mindooyituuf shufeerummaadha. Hin yaadini jee waan sanitti niin afuufa. Fixanne hayaati. Jechuun? Beenuun jee ati hin taane nagaatti. Maaliif? Ha afuufuu miti ha nuti ha barbaannu oofuudha. Deembayi haa nama abbaa isiin je'aniini maal feetu armaan achitti? Akkam fedhasa? Jalqabee ati hojiite. Maal jettan? Arkeen jee ati waardiyaa gaariidha. Haa durreen huma guddisan malee hantuuta eeguu wayitti himani. Ammoo hojiin teetii fi ta'a durree addaa beeyte hantuutaa miti kan eeydu. Sirrii dha'ee. Wanniin jechuu fedhe maal seete bakki ati itti ramadamtuus balbala harraatii beeyte kanaafuu eegmee kee jabeessuu. Ijarraan libsadhuun je'e halkanii fi guyyaa. Nama akka seenu hayyamameef malee nam tokko olinnee ituu beeka. Abbaa fedhamaan taane. Kan isin hayyamtaniif malee tokkollee ol hin naqan. Haseenu kanas qaceello birbirteeti na ixalaan qaama isaatii fi meeshaa isaatiis sakattaate. Narra dhiisiin jehumaa waan fattashuudhaatti arkuudhaaf teessa. Awwaan namni kiishaa qabu limmeenu nan dhokattu. Akkasiini? Arkuuf teessaan jee bar hujumatiyyaan arkadhee huyi ilkeen itti cabse. Takkammoo takkagaa. Hayyee. Hoggaa sakattaatu kanammoo laal naamusaan osoo naman mufachiifne. Kabajaadhaan. Waan saniitti narra dhiisiin jee bar mufachiisuu dhiisii fattashamuu isaatu osoo inni ofirratti hin beeyneen jalaa gubbaa isaa birbiree gaggeessa. Fattashamuu isaatu osoo ofirratti hin beeyne. Waan saniitti moo arkuuf teessaan jee bar. Akkam goote? Ilkeen itti cabse siiniin jiru waan saniitti. Muuxannoo hojii ni qabde jechuu? Waan fattashuudhaatti moo biruma ga'uufi bar. Eessa faadha hojjettamee sila?
Anmo. Eh hujii tanaan. Yaa lagaar jettamo faras magaalaadha. Magaalaan baadiyyaadhaas takkaalleen tanarra hafte hin jirtu sa. Osoo nama fattashtuu Saniifuu takkaan qabamne siin hin jiru. Arra qabamte kam? Hello, poolis? Maal? Us bada hatticha. Habiyya fit. Ati hoo yoo midamte? Turee bara arraa miti. Maali wanniitti hidhamte? Maalittiin beekaan? Fidaniituma? Na adabsani. Nagayuma baallaamo? Hiisilaa. Sawayinoo qofaa? Jaarsuma kana gaafadhume. Umrii tanaan fidanii hoggaa asitti dhidhimsan. Rabbiillee ni jaalataame. Kun jarri rahmatan qabu. Abbaa dhiiraa? Maal jettee antalatiyya? Maalii fidhamtan? Ana. Eemee dhugaa rabbii saniin? Maali wanniitti hidhamtan? Saniin beekaa yaa antalatiyya. Ni hatte ja'aniituma. Istaafurullaa. Ni hatte duubammaati dhuguma rabbii saniimme? Ee maaliin irraa kijibaami? Numa jirti wanni jirtuus? Istaafurullaa. Umrii tanaan moo abbo? Ee antalatiyya durattillee waan beeku booduma tanana eegalte wanni tun ajaa'iba rabbii kana. Yoomiyaas immoo? Waan tana eegaluunga. Barahaan tokkoon akka malee dhukkubsadhe hospitaalatti dhiiga namaa nagguuraa bahanii ittillee numaan fayyee achuma as na kaafatteen jee wanni tun. Akkam jechuu dhagaa? Ammaalittiin beeka wallee dhiiga santu dhiiga hattuuti. Abbaa Horbeessaa maali kun? Horbeessa haalaaltee gartuu. Maal jettaan? Tichiin ja'aani. Meeqaan je? Tokko. Sa maal ja'a? Meeja. Maal baasaan je? Gaafa baasaa. Sakkam dhoota? Horbeessigaa ni hobobsaa. Gurguruuf hin deemtu abbaa dhiiraa? Akkanan jettuure abbaa Horbeessaa jennaan hin barra. Haa dhiifamaat gatii dubbadhume. Shan kafali. Dhibba shanmu. Sanuu rakka taataacha. Sadii fudhu. Hin ta'u. Afuroo. Magaalaa. Shan malee moo? Eesii taatu shan kafaliin siin jee. Sanii achittis magaalaa. Bar Horbeessaa? Horbeessaa mitoo hin siin jee anis. Duuba dhibba shanitti wadala harreen bitadhu. Mirga keeti. Maal jette? Ni dandeessaan jedha mana harrasitti mi'aawu siif beeka. Haadha harree barsiin baana. Maarree. Maal jette? An haadha dhiiraatiin jee. Oofiqaa harree karaarraa nurraa. Dhaafiqaa makiinaatiis nurraa. Sakkam dhawattiin jee. Harree tanaatu sirra caalaa kam? Anarra. Sirra. Sansiqa harkee beekaaya. Maal jette haadha harree? Jaarsa harreetiin jeetis. Sin fuudhu. Na fuudhi kaayaa shufeera. Sin fuudhuun jee. Barniin kafalaa. Hin kafaltu wayiin jee. Duuba na fuudhi kaa. Sin fuudhu. Maaliif? Qaadhimaan qaba. Obboleeysaa baate. Rakkadheetumaan dhufee obboleeysa kiyya. Yoo waan nuti si gargaaruu dandeenyu taate haya. Ni dandeessanee tanumaafiin dhufee baranuu. Maali ammoo silaame? Rakkoon tiyyagaa. Abbaa mana kiyyaatu hidhaa jiraafiin? Gama keenyaan hidhame. Farra malaammaltummaa ja'aniituma hidhanii isinumaa miiree. Eenyu inni? Yoonisiha barni beeyta. Ahaa beeke. Tanaafuu mee wabiidhaanillee ta'u? Yaa eessa jirti wanni akkasii? Bargaa badillee waan qabu akkanumatti itti waltaanii naqan malee. Yoonis moo? Bar dubbuma histiiti. Lakki ragaa meeqaatu itti argameeni? Maal balleessa jaanii? Gubboodha nyaataa hajuuha. Ni kijibayyaa obboleessa kiyya. Ni kijibanii? Maal dhabeetii gubboo nyaata yoonis?
من دان ساتو قوفا غير رافا نيخا خطامات اكنيا تينغا تا اي قبرين دابيني اوبولي نينكا خدانجي جارسخ يتكا اكا غبونيا تين بر ور ان رافو دي خيت رغا بهاجر هندنو غريفا اننو اماني هنفونه وين سينجي انيس مال جي تشاجر تري هنيا نينجي وان فودي هندا بانكو ماغي فتا غافين تانتو تافانيتي اكاتا خنان هوسبيتالا جنني حاكيموتا يو جنني اسكولا جنني مال جننا برسيفتوت منا برنوتا جنني براتوتا يو جنني منا حاكيما جنني مال جننا دوكوبساتوتا اوسونتين وال انامتوتا غافين تانتو هوسبيتالا جنني ديبامتوتا يو جنني غاشري جنني مال جننا ايرانا ديبي هوسبيتالا جنني ديبامتوتا وجنني غاشري جنني مال جننا اوروموتا اني جن ليلي مورادو كالمرزوكا تو كالمرزوكا بربادا خيا استوانن زيوكا توانن زيوكا توله بري مال فكات برقم خخاي سجر خط امر ما جرخن وبرامتي اتغا خلف الرويو ما ايه مال وانتيف خدب رخخي سجر خن الرويا وانتيف خلف خن بر ملينيه ميدا بيخه دوبا مال جچودا ميلينيمين مو ايه اوبليسا سينچري دا خن رغودات غافنا ديكه دينيس قوتي سويساني تي چوخيتي لكي خن تقان سانيتو خنا غودا مال غافتا يچوخي
فدقي.